Kiyya akkam na goote? Way lubbuu maaliin si godhe yaa bareedduu biyya qasti. Wallahi jaallu isaanii baana ngeena jazbaa boqonnaa hunduraa. Boo'in kaa lubbuu biyya maas hin goone boo'in kana jedha. Wallahi si waraabee. Maa boo'in? Bashitaan waan nan keessaan si taasoo maaliif as qabdee garsiifta? No lubbuu wallahi as qabeen garsiifne. Kunoo mee nam tokko deema viidiyoo fidaa jiin. Tokko namaa yoo viidiyoo qabaatan. Amma fidaa jiin deema. Akkamiin nama waraaban? Qullaa teessii. Mee ati qulla teessii amma kunoo qullaa teessii jaan qulla teesseeti. Aboo akkamiin nama waraaban natti himaa? Akka maal goote na waraabde? Lubbuu si waraabne si wajjin haasa'u jira. Uummanni sanii muutii kaafadhu muutii kaafadhu naan jaan hin kaafadhu hin jeen. Anaa qaba. No, akka akkana nama waraabu nama nama namni dhalaa keenya nurra akkas hin godhinii jaanii kam jaalibsa akkam na goote rabbiis uume sodaadhu. Uummanni kun laal laal. Ajanda fedha uummanni kun ajanda barbaadan. No, ajandaa miti wallaahi no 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 waa'ee jechu jiranii. Haalumaaf sitti baasuu barbaada uummanni. Eegalee. Akka goote naa himi. Nutti hin goone. No, inni akkam na godhe ishii akkana silkii as qabeeti anaa viidiyoo haasa'u jiru isin agarsiise moo akkamiin nama waraabarree? Musaa rabbiin si Lubbuu jedha gaafataa gainaa. garuu Wallahi rabbiin si gaafataa naa jechuu jiran. Rabbiin si gaafataa ibsa waan hin taane goote jechuudha. Uummanni kijibu rabbal kaaba. Ilma akkoodhaa fokkota. Dhagaye waan ofii. Sitti himaa dhagaye. Na jaalattaame? Maal abbaa keetiin si jaaladha. Na jaalattaame? Nan jaalattu edaa? Edaa nan jaalattu? Nan jaalattu edaa? Inni anin wayne libaanota guutuutti kutee intala dhaqqabi. Libaanonni guutuun itti kutee. Khayrii hin qabdu ati. Ilma akkoodhaa. Nan arrabsini dhageeffadhu. Maal abbaa keetii na waraabde duuba. Oloo yoon si waraabe wardaa gaafadhu. As jala jirti hin galee futi. Amman dhufe maaltu maal ta'e? No, Qaama si qullaa na waraabdee naan jaan. qaama qullaa na waraabdee naan jechuu jirti. Isiin qaama qullaa maaliif dhaabbatti? Isiin kaa jaalala hojii inni jirra kaa miseenjera keessa godhe naasoo inni. Miseenjera keessa qullaa osoo eegaltanii? Wayii haadha namni wal jaalatu lamaa wayii waa seemaa rakkoo qaba. Wardaan tun inuma bareeddi yaa fi amma wardaa tana giseen harkee dhalaa hundinuu waan dhiisaa barbaada. Wallaahi maaliif naaf jaa amma naaf jaartii maa wal lolti saba wardaa viidiyoo banattee. Awara bijeeti waan goote natti mi amma si waraabee na yahu jiran. Wallahi wara bakka bagana an silki sirraa kaasi anaatu sareedha. Mee monni mana kana keessa jirtan fooloo godhaa mee tiktook kiyya kana. Follow godhaa fi hundi keessanuu. Wardaa. Oo jaalibsaa keenya numa jirtaa sa? Ajandaan maaltu jiraarran tiktook seene baatii takka booda kunoo. Anillee tiktok meelaa qubatee beektaa walumaan nu jalaa kutee na bateeti. Laa kun keetii mi ni godhu goggubate moo kamiree kun? Way kiyya kaa liivila hanganni qabus ni beektaa ta'e fooloo hanganni qabus ni beektaa kana laali kaa gaddee. Okay. Nuun lachuutu follow nu godha guys. Oromoo teenya qaalii. Maal raasoo jirtan? Naaf isiinis wal fuudhuuf tattaa'u jirra guyyaan keenya hin geenye akka guyyaan gahutti wal fuudhuudhaaf tattaa'u jirra. Maashaallah jaartii harkattee? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Duuba ana yoo yoom jaarsa naa laalta? Akkuma kana akkuma ana reetan jiranne mataas hin jiranne kana wajjinuu jaartii harkadhe takka tiyyaa. Ani yoo jaarsa yoom naa laalte qoy jaalibsaa qaalii maa naa laalte? Maa itti? Hangam takkaan saadhadhee na didde. Lakki an sin heerumu ani dhiira diimaan heerumu an dhiira dhiira diimaan naaf hin ta'u xabiyaa tiyyarraa hin jaaladhu. Eega dhiira diimaan fedhe gurraacha feetaa mire. Gurraachan fadhe an dhiira magaalan fadha dhiira magaala. Kunoo sabboonatti heerumu. Sabboonaan diimaadhaa bar. Sabboonaan gurraacha boo filtara gisee kaase. Lakkaa filtara akka dhala firra keessan isinis ee balaan buute gaa. Ee bade gaa. Ol galchuu viidiyoo asii banatu. Way anuma dubatee hin caafu. Akka dhalatti akka dubartii filtara firra gootan lakkaa. Dhiirrilleen filtara ni kaayyatti. Gurbaan kun Waa ajaa'iba natti ta'e bar. isaa filtara firraa kaase garee takkaati. Hin garre anna saree kiyya. Kun amma banadhu jiru viidiyoo. Mee sabboonaa viidiyoo godhadhu mee. Deemuuf deemta. Wardaa wardaa. Yoo Yaa wardaa teenya nama gurraacha yoo feete ansi jechaa dibadhu. Lakkii hacilee boodarraa baatu hin fadhu haa. An Kan uumama feete. uumama gurra nama Amma cuquleechaan niitoorkiin fadha ta'ee nama nuti isa. gurraacha gartee Ani hin qabamne nama lameenuu uumama qabame. gurraachaatiin fadhaan. Neetwoorkiin keenya jiru isaa hangaatu atis mirqaana nurraa dhiisa kaa yaa akini haasofina. Yaa rabbii kiyya qawwata. Amma hangaatu nama akka keessanii kana heerumuu qabdi nama diimaa jechuun. An diimaa fi gurraacha gartee Suudaanii sii taa. An Suudaan illee hin fadhu. Si. Oromoo namuma keenya Oromoo bilaak Ah. bakka nama keenya Oromoo gurraacha hin jiru. Bilaak bilaak Niitoorkiin bilaak ta'ee nuti noormaala. qoy. Yaa namuma keenya Oromoo hin fadha malee Suudaan illee hin fadhu. Black Africa. Lakkii namuma Ooyiga. keenya hin fadha. Eekaa nama keenya Wallaahi. nama bilaak noorma shukuleeta feeta lubbu. Chaarjera yeelaa fuuteeti silkii Yaa yeelaa qaba. chukuleettaan fadha dhiira chukuleettaan fadha wandaa wanda yoona. Amma dhagaye. Ammaa silkiin ta'e chaarjii An fudhachuu nirti hin diimtuun Sabboonaan. obboleessa kiyya malee jaarsaaf hin fadhu. Wardaa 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 dhagaye naa wayisa hima. Sabboonaan dhaabbatullee dhaabbanni isaa haa addunyaarra haa addunyaati. Chaarjera kiyya kame yoo. Lakkii Yoo sabboonaan deemu deemu furdaadha isaatti xiqqishoo qaama qabasaa nama furdaan Sabboonaan ati jaalatu. gadi qaama maal qabaam sabboonaan ati dhaggeeffadhu Boortee qaama qabasaa bareeda qaba. sabboonaan Walqixa Noormaala kaasee noormaala. siitu qaama illee qaba xiqqoo. Silkii chaarjerri maa ani gad fadhu deema saniin qabasa. Ani joora akka. waan hin qaama qabuuf nama qaama hin qabne hin fadha. An nama qaama hin qabne hin fadha. Qaama hin qabne hoggeetu masala masala akkam feeta qallaa moo? Qalla feeta? No, Isiin nama akkam isiin fadhu. isiin isiin dhiiruma akka ibsa abbaa jaalalaa malee hin feetu isiin kalas. Lakkii hin fadhu ibsaa abbaa jaalalaa obboleessa Kalas kiyya. isiin kanuma ka feetu. Hin Rabbi si haa fadhu fadhu. wallaahi ibsaa abbaa jaalalaa obboleessa kiyya ibsaan abbaa jaalalaa. No ni Wardaa feeta. mee Ibsaan abbaa jaalalaa bar jaartii Maaltu qaba dhugaa? nama kabajaa qabu bar ibsaan. Boona. Warra kabajaan qabuu siin hin jenne ati kabajaan qabdu. Akkam lubbu. No lakkii saahiba kiyya bakka inni hin jirre hin Hangaatu tuqin kaanirraa. jedhamu. Hin tuqinii miti kaa namati feetu fakkeenya akkati namati feetu namni akkasiisan feeta nama akkasiisan Ibsaan diimaadha. So ibsaan diimaa bar gurraachaa miti. Ibsaan gurraacha lakkee. Gurraacha hoo. Ibsaan moo ibsaan diimaa lakkii. Ibsaan isin Ibsaan isin gurraacha lamaan lakkii kan irra gurraacha bareeda. miti wayi. Ibsaan isin lachurra bareeda. Isinirra bareedallee aslan. Nu lamaan irra moo? Ee isin Warra lamaan irra bareedinaa ni nurra bareeda bareedu. ibsaan. Laa Hai. wardaa dhageeffadhu. Isin bar ati bar Dhageeffadhu jaala wardaa. ibsaa funyaan hin qabdu ibsaan funyaan isaa akka dhaabbataa bal'aadha. Akkanatti ilaala akka Eeysaa. toltee. Funyaan Taate ibsaa ibsaa abbaa abbaa jaalalaa jaalalaa akka qabatu ammaa dhaabbataa kanatti bal'aadha. boocisa akka akka boocisa. Hai ibsaan bar Aboo hidhiin isaa micciiroo barbareedduudha. Dhageeffadhu dhageeffadhu jaalisa booda akkanaan jeen jettee cidha itee fi muusii wanti bara muusii. Lakki nu gaafadha wardaa tana wanni gisee isa tuqan akka boochuuf nu gaafadha. Lakkii Laalaa saahiba wardaan kiyya. No dhagee ibsaan nama wardaan saahiba moojii kiyya. takka barte moojii Saahibni kiyya na biratti tuqamuu hin qabu. Atillee nama yoo saahiba taane Fuullee fi wardaa eenyurra bareede moo dhageeffadhu. kuulleen narra bareeda. Fuullee fi wardaa Kuulleen eenyurra cuquliisaa bareede. bareedduudha. Kuulleen bareeda. Wardaan tun dhageeffadhu. Fuullee ol galchi wallahi. Dhageeffadhu. Istaayila wardaatiin sii dhageeffadhu jaalessa. Mee Wardaan istaayila tun kiyya inni himi mee. dhage wardaan tun as keessa teessitu man nu kana qaqqabdee bakka biraa Dadhabee dhaqxee waan booda siin obsu. Lakkii isinii kana Nama hin qabdu. Ideemta. Mee bareedduu ta'e. Isa keessa jira akkuma harmichi gad jira harmichi kanatti gad o'u. Isinii waan harkattee harmi guddate. Harmi guddate dhugaa. Ana Waliin haasawaa gargariis. akkanaa kana naan fadhu haasawa natti gisee haasawitan haasawa seeraan natti haasawa. Harmii maarreedha ana haasawaa akkanaa kana hangaata wajjin haasaa okay? Takka takka keessa takka takka keessa godhannaa nu nu dhiisa kaa warra Lakki magaalaa. haasawni kun haasaa hangaatoti. Haasawaa akkanaa kana ani hin fadhu haasawaa. No no ati Hanganaan hangaatu sana ati hangaatu sana maa akka dha'uu feeta sa? Lakki hangaatuun hangaatuun teenya hin qaanfattu qaanyi. Hangaatuun teenya wayi No ati qaanfatti illee waa hangaatu hunda sana ni maa akka dha'uu haasa'e. feeta hangaatuun tun jaartii lamaan jala dha'uu feeta yoo ittiin haftee Laanni naaf waliin jiru deemaa hangaatu. Osoo wal wal Aantee gaddee. Hangaatuun sirra bareedi tanaaf akka ittiin haftas. Anaa feetiin boolloon laa bareeddu waan feete haasa'u. Hangaatuun Faranjiidha. hangaatuun bar ismaartiidha bar sammuu keessan lamaan kana walirra qabattee deemti. Wallaahi nama sirra bareedu hangaatu waan argee hoy. Maashaallah Raji maashaallah Kaan intala gaizaan. intala Oromoo. Eh? Oromoo as keessatti namni Duruu shanii feetan immoo fidanii kiyya kana qaqqabaa fooloo na godhaa kaa'ame. Tiktoo kiyya fooloo godhaa guddaan ni gubate. Daddafaa mee daddafaa namni bishaniin kun fooloo na godhaa mee. Uummanni Harma jala. Lakkii ni beekan Oromoon teenya fooloo ni barsiisna Amma kaayoon viidiyoo beeku. biratti dalageetiin isin gargaartu. Hangaatu koo yaati Diga roofuu Amma warda. qofa barbaada. viidiyoo roofuu gadhiiste san akkasii maaliif gadhiiste laakiin miira keessa nuna hixee bar. Ka nyaata nyaatte san kaa. Harma qofa dalageetiin gargaartu. Ka nyaata nyaatte tokko kaa. Ee haa hin tolu. Yaa dara keenya itti deemaa namni Irra sagantaa qaba. nageessanii deemaa namni 500 kun fooloo na godha. Jaalibsaa ijaan babaasiin ijaan babaasiin ilmoo Jaalibsaa teenya maal maal godhu jirta? Di warda, warda iya sama nama itu tuh. Wallahi zamana kana qaalimaan laalletu jira. Aboo qaadimaa walii galle naate amma gaala bilchoo ko afaan xuuxxoo kana wal fuuna siin jee walii galle Lakki bara. an dhiira diimtuu obboleessa malee dhiira diimtuu hin jaaladhu. An dhiira diimtuun obboleessa saayiba. An dhiiran bultii fadhuun siif malaa. Duuba gabaabdu feeta moo dheertu feetati? An dhiira dheeraan fadha. An dhiira gabaabduu hin jaaladhu. Dhiira naan qixaan fadhu. An dhiira narra dheeraatti hin jaaladhaan. Xabiyaa kiyyarra. Ansirra Wardaa, wardaa ansirra dhaggeeffadhu. dheeraadha. Yoo dhiira akka ibsaa abbaa jaalalaatiin fedha jette siin barbaada. Yoo Ati akkasiin saayib fedhu deemtee deemtee sabboona saayiba kiyya dheeru. dha'uu maa feeta? Ibsaan sirra bareedaa bara Dhaggeeffadhu sila. waan ibsa laal wanni saayiba Nuti kee dha'uu bareedina illee hin qabdu. Ibsaan garuu dhagee sirra bareedu sirra dhiira dhagee ibsaan. dhagee wardaa wardaa ati nuuf ibsaa maal jedhee wal jirta. Qoy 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 mee jaalibsa jaalibsa. Mee wardaa quraana islaamaa as qabadhuuti. Ibsaan jaalibsaa irra bareeda jee kakadhu wallaahi ammaan Wallaahi wabillaahi wattillaahi ibsaan jaalibsa sirra bareeda. Deem quraana qabadhu. Wallaahi Quraana qasam miti billaahi ibsaan abbaa jaalalaa sirra bareeda. Deem Hayi quraana qabadhu fidadhu. laal wallaahi sirra ni dhaggeeffadhu bareeda. namni dhaggeeffadhu kameera keessaa bahi maal oolta isaa? Lakkii miira keessa na dheeyxanii waan mana aarsitanii hayi Deem quraana fidii qabadhu siin jennu. kakutti nama Dhaggeeffadhu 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 wallaahi yoo ibsaan ati quraana ibsaa abbaa jaalalaa fayyaa kedhii ibsaan fayyaa isaa dhisi du'aan isaa sirra bareeda. Laal laal deemiiti dhagee ibsaa abbaa jaalalaa fidiiti. Akka wal maddii Wallaahi dhadhaabbannee ol wabillahi ibsaan kaanee sirra ni bareeda. dhagee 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 ol kaanee wal maddii Dhage dhadhaabbannee ibsaa bal'alaan tiktook irra jirtu guutuun ni jaalatti bar ibsaa abbaa jaalalaa. Wallaahi dhalaa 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 hin jaalatti dhalaa akkuma keessa hin kaati. Qoy laa wallaahi ibsaan ibsaan tapha beeka haasawa beeka nama kofalchiisa nama qir ee obs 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 ibsaan obs haasawa obs beeka. obs obs Hayi obs nama qirqirsa jette obsi sabboona nama qirqirsa jette qabadhu. wallahi nama girgirtee. Eh. Hayi nama Amma girgirtee. amma nama qirqirsuu sanitti nani caala nama qirqirsuu hin beekan bakka nama Ati qirqirsu sanitti. gowwaa deemii baradhu ree gowwaa Dhage ibsarraa dhage fakkeenya dhage wardaa fudhadhu obsi wardaa dhageeffadhu ibsaa abbaa dhageeffadhu nama jaalalaa fakkii qirqirsaa fudhadhu deemii. wardaa dhage haadha dhaggeeffadhu haadha dhaggeeffadhu si Ayyee. qirqirsee ati si qirqirsee. Wallaahi ibsaan Eega ana qofaa miti. Dhalaa Oromoo dhalaa kutaa No hunda ka Oromoo qirqirsee dhiisi ibsaan. ka Oromoo dhiisi ati si qirqirsee Hunda ibsaa dhalaa abbaa hunda jaalalaa si qirqirsee qirqirsee aanallee qirqirsee dhalaa hundallee qirqirsee jira ibsaan. ati guyyaa meeqa si qirqirse. Aan giseen ibsaa harka irraan hin qirqirfadhan waan koflaawan aslan. Isaan si girgirfate. Allah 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 Allah. Dhugaa baanti bakka an ta'e. Laa wallah Anuu dhugaa lakkaa wantiin giseen viidiyoo isaa ilaale kokkofluuf lakkaaniin qirqirfadhe. ni qirqirfatte wallahi ibsaan si kofalchiisa. Qoy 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 Amma Ibsaan naa gale. dhaggeeffadhu. wardaa osoo osuma haasawinu isaan nama girgirfata oguu isa garte. Lakkii gaa ibsaan gisee haasa'u gisee taphatu gisee waaja'u ni kofaltaa. Ibsaan wallahi dhiirri irraa hin hafaa garuu dhalaa ni kofalchiisa. Dhaggeeffadhu namni qaama qaama isaa kana keessa yoo bobaa jala nama tuqan ni girgirfata yoo miila jala kottee jala nama haadha ni girgirfata eessaa isin girgirfata isin. Akkas. Nuti onnee tanaan nu qirqirfata gisee ibsaa agarree onnee tana qirqirfanne wayi ibsaan abbaa jaalalaa dhufee jennee Amma kofallee kijiba dhiisi kijiba laggammannee dhiisi kijiba dhiisiiti kitaaba fidiitti Kijiba ibsaa abbaa maaliif hin dhiise sittiin himaa jira. Sittiin himaa dhaggeeffadhu jira. ibsaa abbaa jaalalaa jaalibsaara ni bareeda yoo kitaaba fidee duuka kadhu amma booda Wallaahi wabillaahi ibsaan abbaa jaalalaa jaalibsaa kanarra ni bareeda. Waqa samaan billaahi. Bara eessaa quraana bareeda fidii hattuu siin jenne bara. Warra amma haa quraana dhaggeeffadhu haa. Amma haa quraana namni gisee sa'a quraana harkaan tuquu fi harkaan hin tuqne qabdi Okay. dubartiin sa'a wala Ibsaanis deemee Ani laal amma deem ibsaa fidii. sa'aan Obs xaara obs qabu obs immoo wardaa dhufeetiin quraana wardaa bara'aatu sii qabadha akka ibsaan sirra bareedu. wardaa Bara'aatu na dhaggeeffadhu. Wardaa walaa dhaggeeffannu. Deem ibsaa Mee fidiiti. maal Anis maal dara irra firraa bareeda kaaseen ta'a. Inninis filtara ofirraa kaasee haa taa'u. Ibsaan takkaa filtara kaayyatee hin beeku aslan. Takkaa filtara kaayyatee hin beeku ibsaan. Takkaa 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 filtara kaayyatee ibsaan saahiba kiyya moo anaa beekaami saahiba kiyya na gaafadhu ree. Ayaaboo na gaafadhu. Filtarri inni haatu filtara namarraa addaati. Ibsaan Addunyaa no ibsaan mana irra sii dawwala ibsaan filtara takkaa kaayyatee hin beeku ibsaan abbaa jaalala. Kootu jiin, kootu jiin, odoo filtara kaanii as Jaalisa dhaggeeffadhu. Wala dhaggeeffadhu. Fiti ibsarratti dawwalaa teessan sirriisan. Filtarallee. Takkaa takkaa ibsaan takkaa takkaa filtara kaayyatee hin beeku takkaa. Filtara tokko godhatan Filtara isaan. godhannu, filtara godhannu, akkanumas baana, filtara godhannu. Ati filtara ni qabda sanan firraa kaasi ibsaan hin godhatu. Laa. Filtara qabu, filtara firraa hin kaasa. Atis firraa kaafta, anis firraa hin kaasa. Filtara kan Amma godhaa deemi isa fiti. ati amma badhalaadha bara amma amma nagga deebitee jechuu bara. Maali maali ati maali sammuu kee akkamii yaada? Jaalisa jaalisa. Haasoo Laal dhaggeeffadhu. Dachii tanatti seera kana dhaggeeffadhu. Achi dhagaamti sagaleenti. Wallahi ji lakka khalaas ollaan hundi na dirmatee sagaleenti overii iyyan overii dhagaamti. Overii lallabi. Dhaggeeffadhu warda. Ibsa abbaa jaalalaa. Ibsa abbaa jaalalaatii fi wardaan filtara tokko uffatan. Ana arge. Kana godhadhu kana godhadhu. Dhiifama dhiifama afaanii afaanii na baate wallahi dhiifama yaa. Okay, na dhaggeeffadhu. Rakkoon qabdu. Eh wallahi afaanii na dhiifama sorry. Haa, na dhaggeeffadhu rakkoon qabdu. Waan feete jii. Laasi sodaatee osoo hin ta'in kabajaa keetiiti. Laal. Naafi ibsa abbaa jaalalaa jidduu hin citiin takka hin jirtu. Wallaa ibsa abbaa jaalalaa annagumaan giseen isa harka akkasii qirqirfadhee u'uu jee shakaree akkasii fiigaa jettee nu kakata. Ay, ani shakara hin jenne. An shakara hin jenne. Afaan eebii. No, afaan eebii naasee nuti nama gurguddaadha. Laal. No, an shakara hin Inumaas jenne. qirqirfatu irra shakaruu san turre wayyaa'u qirqirfatu ati jette sanirra. Qirqirfatu waan Lakkii isin taate ni beektaa? qirqirfadha. Ni qirqir. Ay. Maali? Okay, waan qabadhu naaf isa jidduu maan hundi hundi. Okay, dhaggeeffadhu siifin hima. Ayima. Ayyee, dhaggeeffadhu siifin hima. Ibsaan abbaa jaalalaa. Na maali arra mana kee hin jirtu? Waajjira dhayite? Si uummanni baraarra haa uummanni akkuma fedhe na godhu jira baraarra. No, wallahi manni kasiiti niin harka manni kasiiti wanni wanni niin beekalaa mana si'an. Waan mana keessa jira naannoo isii duubatan waan itti hirkatan tan. Mana kiraa mana kiraa haaraa eeggalte lubbu. Karaa sun narraa qaba. Namni wardaa famous godhe anaa jee silaa wardaan famous taatee asirratti hin beekamtu naan jee tokkoffaa anaa famous godhee jee lammaffaa wardaan asirra namaa waliin galtu koflii taphadhu qofa jeeni akka koflee taphattu naa godhee jee sadaffaa TikTok isii namni irra gube anaa jee isii naarraa achi baanaan narraa garagallaan TikTok isii naa dhabamsiisee jee. Eegasii ammoo TikTok kanallee naa tuutu akka isii naa bitee fi naa kenneefi jee TikTok ammate qabdu kan. Wardaa fi ana isin nuufi wardaa walitti diruudha isin shoora guddaa taphattanii naan jee guyyaa tokko jiran asinne. Aboo kamitti wardaadhaan akkanan jenneeni akkanan jenneeni jeeti natti hime. Waan san siin gaafadha jedheetu maan gisee hunda taa'aa jiran irratti sin gaafanne. Laal waan nuti Wayii tokko bira nu dubbatee laal. Sabboonaa fi jaalibsaa namni kun jiru jettee akkuma akkuma waan jedhu kanatti akkanuma lolti yaa isin isin Akkanumatti hin lola laal. Akkas ilaal nuti wal jabeessuu qabna laal. Isinis hogguu an jiru na cabsaati hogguu na duuba wardaa hin tuqinaa jaati narra lola. Akkan Warda walii warda qirqirfachuu walii warda mee mee nama miidiyaa kanarra jiru.